sagalee kee beeka hundaafna waaddu sitaan kootii beeka waan yaada keenarraa eegateen dubbii kenna moo'ii bara dhumaa kana deemsi koo bareedu haala koo sirreessi furmaata naaf ta'ee miidhamni koo fayyadu haa jedhu namnisi yoosuu cimaa deema hamileen koo fuudha yaadni keessa arbamu waan fedhe raawwateef beekona. Yesus wanni waaqota har'aan duwwaan barbaada jedhu si baasaan gatii qajeelota ilaali yaa waaqayyo gaaffii dadhaboota si waan wabiin uummata galeeyyoota ilaali yaa waaqayyo gaaffii dadhaboota si waan wabiin uummata galeeyyoota isa namni odeessu miti hariiroo ormi kufaati koyaafata angoon kumaa fuula kennamu cimaalee na jijjiiramu ana wajjin firoomni kee kannanii suna miidhame kan naqaame jabaargi kee cimaalee na jijjiiramu ana wajjin firoomni kee kannanii suna miidhame kan naqaame jabaargi kee. Kabda uumamaa kanaaf yaadni kee qofaadha inni kun Yihuudii kun Giriikidha jettee addaan hin qooddu mati sirriidha jaallatee garaan koo si filee deemsa milkoominni siidha naaf mijatu silaa siriiruun naqu deemsi siina laabawaadha hingo yoomanisi sagalee kee beeka hundaafna waaddu sitaan kootii beeka waan yaada keenarraa eegateen dubbii kenna moo'ii bara dhumaa kana deemsi koo bareedu haala koo sirreessi furmaata naaf ta'ee miidhamni koo fayyadu haa jedhu namnisi yoosuu cimaa deema hamileen koo fuudha yaadni keessa arbamu waan fedhe raawwateef beekona. Ilaali yaa waaqayyo gaaffii dadhaboota si waan wabiin uummata galeeyyoota ilaali yaa waaqayyo gaaffii dadhaboota si waan wabiin uummata galeeyyoota ilaali yaa waaqayyo gaaffii dadhaboota si waan wabiin uummata galeeyyoota ilaali yaa waaqayyo gaaffii dadhaboota. Ilaali yaa waaqayyo gaaffii dadhaboota si duwwaadha wabiin uummata harka qalleeyyota ilaali yaa waaqayyo gaaffii dadhaboota si duwwaadha wabiin uummata harka qalleeyyota.